Shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa caamsaa jaha bara 2017 oduu guyyaa har'aatiif qabanne kan isin dhageessifnu tahaa. Oduuwwan keenya kan guyyaa har'aatiin oduu biyya keessaa fi biyya alaatiinis kan isin biraan geenyu tahaa. Oduu biyya keessaatiin jalqaba irratti kan isin biraan geenyu dhaabbileen idil addunyaa shan waliin waliigalteen investimentii doolaara Ameerikaa biliyoona 1.6 mallatteeffamuu ministeerri maallaqaa Itoophiyaa ibseetii kan inni jiru. Biyya keessaa kanaa fi kanneen birootis kan isin biraan geenyu tahaa. Gara oduu biyya alaatti yoo dabarru dhiheenya kana Doonaald Tiraamp bulchaan Ameerikaa jechuudha biyyoota baha giddu galeessaa keessaa biyyoota galf kan jedhaman kanneen akka Saawud Arabiyaa, Kwaatarii fi kanneen biroo daawwachaa kan jiranii fi investimentii isaan waliin kan mallatteessaa isaan jiranidha. Yeroo garagaraatti Ameerikaa keessatti United Arab Emirates dabalatee biyyoonni Arabaa keessaa boba'aadhaan kan badhaadhan Ameerikaa keessatti investimentii hojjechuudhaaf waliigaltee isaan mallatteessan irraa kaka'umsa godhachuudhaan Ameerikaan yeroo ammaa kana marii jajjaba kan isaan waliin taasisaa jirtudha. Keessumaa eeguma filamee booda mootummaa Ameerikaa kan jalqabaa kanneen daawwannaa isaa erga aangoo qabatanii biyyoota Arabaa waliin jalqaban ta'uun Doonaald Tiraamp galmaa'aniiti kan isaan jiran. Kanuma bira taruudhaan ammoo yeroo ammaa kana Ahmad Alshaaraa jechuunis bulchaa haaraa Sooriyaa kan ta'e wajjin akka mari'atanii fi Sooriyaa irraas qoqqobbii jajjaba irra kaahamaa ture akka irraa kaasan dhagahamaati jira. Oduu kanaa fi kanneen biroo akkasumas Israa'elis kan wal qabate isin biraan kan geenyu tahaa. Waliin akka turtanis naffirram. Garuu miidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun waahillan keessan biraanis gahaa jennaa. Jalqaba irratti gara oduu biyya keessaatti isin deebifna. Dhaabbilee idil addunyaa shan waliin waliigalteen investimentii doolaara Ameerikaa biliyoona 1.6 mallatteeffamuun ibsame. Dhaabbilee idil addunyaa shan waliigaltee doolaara Ameerikaa biliyoona 1.6 Itoophiyaa keessatti hojii investimentii damee albuudaa fi kanneen biroo irratti hirmaachuudhaaf isaan dandeessisu Komishiniin investimentii Itoophiyaa wajjin mallatteessuu isaanii himamee jira. Komishiniin investimentii Itoophiyaa ministeera maallaqaa fi dhaabbilee misoomaa michoota waliin ta'uudhaan Fooramii biizinasii Invest Itoophiyaa 2025 jedhu Finfinneetti qophaa'ee guyyaa kaleessaa xumurameeti kan inni jiru. Itoophiyaatti hojii investimentii irratti hirmaachuudhaaf waltajjii kanarratti dhaabbilee idil addunyaa hedduu waliin marii fi wal hubannoon akka taasifamaa tures gabaasa kanaan eerameeti kan inni jiru. Marima guyyaa kaleessaa kanaan haaluma wal fakkaatuun dhaabbileen kunniin yoo mallattoo isaanii kan kahan dhaabbileen idil addunyaa shanan kunniin Komishinii investimentii Itoophiyaa waliin waliigaltee investimentii kallattii alaatiin Itoophiyaa irratti doolaara Ameerikaa biliyoona 1.6 akka jalqaban isaan kan dandeessisuudha jechuunis dubbatamaati kan inni jiru. Dhaabbileen kunniin dameewwan albuudaa fi biroo irratti kanneen hirmaatan ta'uunis ni ibsama. Waltajjicha irratti qondaaltonni ol'aanoo mootummaa waa'ee carraa investimentii kanaa yeroo garagaraatti kaasaa kan turanii fi garuu waltajjii irratti haala mijataa Itoophiyaa ilaalchisee ibsaa fi odeeffannoo cimaa kennaniiti kan isaan jiran. Haakimoonni Itoophiyaa dhiheenya kana lagannaa gochuudhaaf akkasumas komii isaan mindaa irratti qaban kaasaa kan jiran yommuu ta'u yeroo ammaa kanas itti fufee jiraachuun dubbatamaa jira. Yeroo haakimoonni Itoophiyaa kutaalee garagaraa keessa jiraatan dabalii mindaa fi faayidaalee garagaraa irratti mormii gaggeessaa jiranitti haakimoonni Arbaa Mincii sadii kanaan dura hidhamanii turan gadhiifamuu maatiin isaanii dubbataniiti kan isaan jiran. Haakimoonni maqaan isaanii dhahamee keessaa Dr. Barnabaas akkasumas Dr. Malaakuu fi Dr. Habtaamuu kanneen jedhaman jimaata caamsaa 9 akka lakkoofsa biyya alaatti erga ogeeyyii fayyaa biiroo waliin ta'uudhaan gareedhaan suuraa ka'anii miidiyaalee hawaasaa irratti qoodanii booda poolisii gaamootiin hidhamuu isaanii maatiin isaanii beeksisaniiti kan isaan turan. Sana booda garuu gadhiifamuu isaanii himameeti kan inni jiru. Haakimoonni kunneen sadan turtii isaanii guyyaa 4 booda wiixata caamsaa 12 tokkoon isaanii wabii qarshii 100 kafalanii yeroo barbaadanitti akka dhihaatan waadaa galanii bahuun isaanii himameeti jira. Gaafa himannaan isaan irratti baname dhufuu jedhamuudhaan akka gadhiifaman kan ibsan yommuu ta'u maatiin isaanii ammaaf garuu gadi dhiifamanii mana isaaniitti akka argamanis dubbatamaati kan inni jiru. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa dhiheenya kana haakimoonni komii isaanii keessaa kan dabalii mindaa fi faayidaalee garagaraa irratti qaban dhageessisaa kan jiran yommuu ta'u wal qabatee lagannaa isaanii hojii guyyaa kaleessaa kan jalqaban har'as itti fufanii akka jiranii fi mariiwwan garagaraa taa'amaati kan inni jiru. Biraatiin filannoon paarkii industirii Maqalee fi Jimmaa murtee siyaasaa irratti hundaa'an jedhame. Paarkiiwwan industirii Itoophiyaa 13 keessaa paarkiiwwan industirii Maqalee fi Jimmaa yeroo ijaarsaa isaanii xiyyeeffannoo addaa argatan qorannoo irratti kan hundaa'e osoo hin taane qajeelfama hooggantoonni siyaasaa kennan irratti kan hundaa'e ta'uun ibsamee jira. Kunis kan himameen paarkii industirii Maqalee keessatti dhaabbileen socho'an haala naannoo sana ture sababa rakkoo nageenyaatiin
meeshaaleen oomisha isaa gara biyya biraatti jijjiiruudhaaf fedhii qaban koorporeeshinii misooma paarkii indastirii yeroo ibseetiin ture. Kana kaabaatiin wal qabatee investimantiiwwan biyya alaa hedduun sharafa alaa guddaa biyyattiitiif maddisiisaa turan addaan cituu kan gabaafame yommuu ta'u, mootummaan dhimma kanarratti investoroota waliin marii gaggeessaa akka jiru himamaa jira. Akka dhaabbanni misooma paarkii indastirii jedhutti investoroota sababa waraanaatiin biyya baqatan deebisuudhaaf tattaaffiin taasifamuu hanga ammaatti bu'aa jajjabeessaa tokkollee kan hin argamne yoo ta'u, garuu gara fuulduraatti akka itti fufus dubbatameera. Kana malees dhaabbileen paarkii indastirii Magalee keessatti argaman paarkicha keessaa ba'uudhaaf fedhii qaban ifatti ibsataniiti kan isaan jiran. Koorporeeshinichi torbee darbe gabaasa ji'oota 9 koree dhaabbilee misoomaa mootummaa mana maree bakka bu'oota uummataatiif dhiheessee ture. Paarkiiwwan indastirii keessumaa naannoo kaabaa miidhaan cimaan irra gahuu fi dhaabbilee naannicha keessaa ba'uudhaaf gaaffii dhiheessaa akka jiranis agarsiisaatiin kan isaan jiran. Akka itti aanaan hojii gaggeessaa ol aanaan hojii fi hoggana koorporeeshinii Kaamel Ibraahim jedhanitti dhaabbileen kunneen meeshaalee oomishaa isaanii gara biyya biraatti deebi'anii erguuf fedhii akka qabanis dubbataati kan isaan turan. Koorporeeshinichi gama isaatiin investorotaaf furmaata filannoo kan dhiheesse yommuu ta'u, meeshaa kana al ergee osoo hin taane paarkiiwwan indastirii biroo kanneen akka Hawaasaa fi Boolee keessatti akka itti fayyadamanis waamicha dhiheesseefii jira jechuun dubbatameera. Meeshaaleen kunneen indastirii huccuu fi bu'aalee huccuu keessatti waan fayyadaniif filannoon kun filatamaa ta'uu koorporeeshinichi ibseera. Gaggeessaan investimentichaa Dr. Fissahaa Ittaagasuu akka jedhanitti waraanni kun paarkii indastirii Maqalee qofa osoo hin taane walumaa galatti naannolee indastirii biroo naannoo kaabaa irratti dhiibbaa guddaa geessisuu isaa himeera. Naannoo waraanni itti jirutti investimentiiwwan hin yaadamne kan jedhan yommuu ta'u, hojii gaggeessaan ol aanaan kun Maqalee dabalatee paarkiiwwan biroo keessatti investoroonni hojii isaanii deebi'anii jalqabuu hin barbaanne akka jiranis dubbateera. Investoroota kana amansiisuu fi onnachiiftuu ol aanaa kan kennan ta'us waggaa 2 ol kiraa sheedii osoo hin kaffalin bilisaan akka hojjetan hayyamamee fi garuu hanga ammaatti investoroonni kunneen wanti isaan deebitti kennan tokkollee akka hin jirre dubbataniiti kan isaan jiran. Oduu biyya alaa irraa argannetti yoo isin dabarsinu Raashiyaa fi Veetnaam warshaalee anniisaa nikularaa saffisaan ijaaruuf walii galan. Raashiyaa fi Veetnaam kibba baha Eeshiyaa keessatti warshaalee anniisaa nikularaa ijaaruudhaaf saffisaan mari'achuu fi waliigaltee mallatteessuu irratti waliigaluun walta'iinsa tarsiimoo bal'aa biyyoota lamaanii sadarkaa haaraatti guddisuu isaanii miidiyaaleen biyya keessaa biyyoota lamaanii wal harkaa fuudhanii gabaasaniiti jiru. Biyyoonni lamaan ijaarsa meeshaalee kanaa yookaan ijaarsa warshaa nikularaa kana humna nikularaa Veetnaam keessatti teeknooloojiiwwan sadarkaa ol aanaadhaan qaban hojiirra oolchuudhaaf hatattamaan mari'ataniiti kan isaan jiran. Ibsa waloo mallatteessuu akkasumas seera nageenya nikularaa fi raadiyeeshinii misooma hawaasummaa fi diinagdeef ba'em ciminaan akka hordofan waliigaltee isaanii kana keessatti kan kaasan yommuu ta'u, Veetnaamis gama isheetiin kana mallatteessuun dubbatteeti kan isheen jirtu. Ibsi kun kan bahee daawwannaa hoogganaa paartii kooministii Veetnaam Toolaam Mooskootti taasisaniin boodaadha. Ijaarsi warshaa anniisaa nikularaa kun dameewwan nageenya nikularaa fi raadiyeeshinii cimsee kan hordofu yoo ta'u, faayidaa misooma hawaasummaa fi diinagdeetiif kan oolu akka ta'es dubbatameera. Veetnaam diinagdee isii saffisaan guddataa jiru deeggaruudhaaf dandeettii humna maddisiisuu ishee guddisuudhaaf karoora waggoota 10 dura addaan citee ture amma irra deebitee misoomsuudhaaf qabdu itti fufteeti jedhan. Gamoonni lamaan bu'a qabeessummaa malaawwan tumsaa jiran keessumaa koreen tumsa diinagdee daldalaa fi saayinsii fi teeknooloojii akkasumas marii tarsiimoo ittisa fooyyessuu barbaachisaa ta'uu cimsanii dubbataniitiin turan. Walta'iinsa ittisaa fi nageenya hariiroo biyyoota lamaanii keessatti utubaa barbaachisaa ta'e akka itti fufuu gama lacheenuu kan mirkaneessan yommuu ta'u, hojiin waloo damee kanaan biyyoota sadaffaa irratti kan xiyyeeffate osoo hin taane qajeelfamoonnii fi seerota idil addunyaa waliin guutumaa guututti kan wal simsiisuudha jedhan. Nageenyaa fi misooma itti fufiinsa qabu Eeshiyaa Paasifikii fi addunyaa mirkaneessuudhaaf gumaacha kan taasisu ta'uu ibsichi kun dabaleera. Ministeerri muummee Biriteen Kisaar Starmer seera immigireeshinii cimaa ta'e baasuudhaan lakkoofsa namoota gara biyya isaanii seenanii hir'isuu dubbatan. Muummeen ministeera karoora haaraa isaanii kanaan bara 2029tti jechuunis bara 4 booda lakkoofsi namoota gara biyya isaanii seenanii fi lakkoofsi lammiilee ba'anii akka hir'atus taasisa jechuun dubbatan. Gosti viizaa kennamuu sadarkaa dandeettii afaan Ingiliffaa irratti kan hundaa'u ta'ee viizaa isaanii dheeressuu fi dandeettii Ingiliffaa isaanii fooyya'uu isaa kan agarsiisuu qabu jechuun dubbatan. Karoora immigireeshinii haaraa kana jalatti ministeerri muummee barreeffama fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti qoodanii namni tokko Yuunaayitid Kingdom jiraachuudhaaf afaan Ingiliffaa dubbachuun
dirqama akka ta'etti kaasanii jiran. Kanaan dura uummanni UK keessa waggaa 5 jiraatee akka jiraataa tokkotti kan ilaalamu yoo ta'u garuu karoora haaraa kanaan namoonni mirga kana argachuudhaaf waggaa 10 UK keessa jiraachuu qabu jechuun dubbatamaa jira. Haa ta'u malee kanneen hawaasaaf gumaacha taasisan kan akka ogeeyyii fayyaa waggaa 5 booda hayyama jireenyaa argachuu ni danda'u jedhama. Mirga jireenyaa namoonni UK keessaa hangam barbaadanitti akka jiraatan kan hayyamu yommuu ta'u, warri mirga kana qaban maatii isaanii gara UK fiduu irraa kaasee hanga lammummaa Biriteen argachuutti ni danda'ama jedhaniiru. Dabalataan kana booda viizaan kunuunsa hawaasummaa hin jiraatu yoo jedhan, viizaan namoota hojii tola ooltummaa irratti hojjetan gara UK akka seenan ittiin qoodamu garuu yookaan ittiin godhamu ta'uu danda'a jechuunis dubbataniiti kan isaan jiran. Karoora haaraa UK immigireeshinii jalatti namni hojjetaa ogummaa qabu ta'ee gara UK'tti deemuu barbaadu yoo xiqqaate digirii yuunivarsiitii isa barbaachisa jedhaniiru. Yeroo ammaa kana UK keessatti namoonni PhD qabu waggaa 3 biyyattii keessa turuu kan danda'u yoo ta'u, warri digirii jalqabaa qaban ammoo viizaa digirii lammaffaa yoo iyyatan waggaa 2 turuu yoo danda'an, garuu karoora haaraa amma bahe kanaan ji'a 18 qofa akka turan jechuun ibsameera. Kana malee karoora haaraa kanaan dhaabbileen hojjettoota biyya alaa fiduun hojjechiisuu barbaadan jalqaba UK keessatti invest gochuu qabu jechuunis dubbataniiru. Muummeen ministeeraa karoora kana hojiirra oolchuun waggoota 4 dhufan keessatti lakkoofsa namoota biyya isaanii seenanii akka hir'isanis dubbataniiti kan isaan jiran. Ameerikaa fi Saa'ud Arabiyaan waliigaltee doolaara Ameerikaa biiliyoona 142 walii mallatteessan. White House akka gabaasetti seenaa keessatti waliigaltee bittaa meeshaalee waraanaa guddaa jedhamee Ameerikaa fi Saa'ud Arabiyaa gidduutti mallatteeffame jechuun gabaasee jira. Dabalataan waliigaltee kana keessatti Ameerikaan Saa'ud Arabiyaadhaaf meeshaalee waraanaa ammayyaa fi dhaabbilee ittisaa Ameerikaa irraa tajaajiloota garaagaraa ni kenniti jedhan. Waliigalticha Doonaald Tiraamp fi ilma mootii Mohammed bin Salmaantu mallatteesse. Doonaald Tiraamp waliigaltichaan booda dhimma investimentii biyyoota lamaanii irratti dubbatu jedhamee eegamee kan ture yommuu ta'u, waliigaltee booda daqiiqawwan booda dubbateeti kan inni jiru. Doonaald Tiraamp bara 2017 erga jalqaba daawwannaa isaanii Saa'ud Arabiyaa taasisanii ammas michuu isaanii dhihoo garasuma deemuu isaanii filataniiru. Bin Salman yeroo arganis michuu kiyya jedhanii yeroo dubbatan dhagahamaa kan jiru yommuu ta'u, gabaasaaleen kun miidiyaalee hawaasaa fi miidiyaalee mootummaa garaagaraa irrattis tamsa'aatii kan inni jiru. Doonaald Tiraamp filannoo isaa biyyoota baha giddugaleessaa kanatti kan taasises biyyoota boba'aadhaan badhaadhan kana waliin hojjechuudhaaf, keessattuu investimentii biyyoota isaanii keessatti walii mallatteessan akkasumas Ameerikaa keessattis investimentii biiliyonotaan lakkaa'amu hojjechuudhaaf kan isaan walii mallatteessan ta'uunis dubbatameeti kan inni jiru. Kanumaan wal qabatee Tiraamp qoqqobbii Sooriyaa irraa kaasuunis dhagahame. Hoogganaa biyyattii waliin wal arguufis karoora akka qaban dubbataatii kan jiran. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp walgahii hoogganaa Sooriyaa Ahmad Alshaaraa waliin akka taasisan eegamaa jiraachuun dura Sooriyaa irraa qoqqobbii kaasuu murteessanii jiran. Pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp daawwannaa isaanii baha giddugaleessaatti taasisaa jiraniin hoogganaa yeroo Sooriyaa nagaha gaafachuuf walgahuu isaanii White House ifa godheeti kan inni jiru. Qoqqobbii kaasuu beeksisuun kun magaalaa guddoo Sooriyaa Damaasqootti gammachuudhaan kan simatame yommuu ta'u, dhukaasni gammachuu, shubbisaa fi ayyaaneffannaan hedduu magaalattii keessatti dhagahamee jira. Qoqqobbiin kun gargaarsa dabalatee faayinaansii biyya alaa kamiyyuu Sooriyaa akka hin geenye kan uggure yommuu ta'u, jalqaba irratti mootummaa abbaa irree Bashar al-Assad pirezidaantii amma aangoo irraa kaafame irratti dhiibbaa uumuudhaaf kan yaadame turedha. Tiraamp jijjiiramni imaammataa kun Sooriyaadhaaf carraa guddachuu akka kennu dubbachuun waltajjii investimentii Saa'ud Arabiyaa Riyaad keessatti geggeeffame irratti yeroon isaanii ifaadha jechuun dubbateeti kan inni jiru. Tiraamp kaleessa galgala Saa'ud Arabiyaatti haasaa dheeraa taasisaniin keessattuu biyyoota Arabaa boba'aadhaan badhaadhan wajjin hojjechuuf fedhii guddaa agarsiisanii jiran. Ministeerri dhimma alaa Sooriyaa Asad al-Shaayibaaniin gama isaaniitiin gaafiif deebii dhaabbata oduu mootummaa biyyattii Saanaa waliin taasisaniin murtee kana biyyattiidhaaf jijjiirama murteessaadha jechuun dinqisiifachuun jajaniiru. Biyyattiin waggootaaf waraana diigumsaa booda egeree tasgabbii fi of danda'uu ijaarsa dhugaa hawwiidhaan eeggachaa jirti jechuudhaan dabalaniiti kan isaan jiran. Kanumaan wal qabatee gaaffii isaanii kana irratti Israa'eliin garuu garaa akka hin geenne dubbatamaa jira. Uummanni Sooriyaa dhibbantaan 90 dhuma sirna Asaad irratti sarara hiyyummaa gaditti kan argaman yommuu ta'u, mootummaan biyyattii haaraan erga Asaad ji'a muddee keessa aangoo irraa kaafamee biyya ari'amee booda qoqqobbiin akka irra
irraa kaafamuuf gaafachaa kan inni jiru. Ahmad Alsharaa dhuma bara 2024tti gaafii fi deebii BBC waliin taasiseen Sooriyaa addunyaadhaaf balaa akka hin taane ibsuun qoqqobbiin irraa akka kaafamus cimsanii gaafachaa turaniiru. Akkasumas gareen Islaamummaa Asaad aangoo irraa buuse Hayaat Tahrir al-Sham akka dhaabbata shororkeessummaa irraa jalaa haqamuufis gaafataniiru. Gareen Al-Qaayidaa irraa bara 2016tti of danda'uun adda bahe kun mootummoota gamtoomanii Ameerikaa akkasumas gamtaa Awurooppaa fi UK fi biyyoota biroo hedduudhaan shororkeessummaadhaan moggaafamanii farrajamuun isaanii kan beekamudha. Hanga ammaatti kana jalaa kan baane yoo ta'u Ahmad Alsharaa garuu kan shororkeessummaa jalaa akka isaan baasan yeroo garagaraatti irra deebiin kadhachaa jira. Alsharaan torbaan darbe pirezidaantii Faransaay Emmanuel Macron waliin ibsa waloo gaazexeessitootaaf kennaniin waamicha kana irra deebi'uudhaan qoqqobbiin kun sirna duraanii irratti kan kaahame sababa yakka inni raawwateen sirni ammaa kun garuu kana fudhachuu hin danda'u jedhe. Hoogganaan Siiriyaa kun erga garee isaanii gareen Islaamummaa Sunnii haleellaa finciltoota kan wal waraanaa hamaa waggoota 13 booda sirna Bashir al-Assad kuffisuun muddee keessa fincila dursanii booda saba xiqqaa ittisuudhaafis waadaa galaniiti kan isaan jiran. Sabni xiqqaan jedhamu kun keessaahuu kan maatii Bashir al-Assadis keessatti akka argamu dubbatama. Haa ta'u malee ji'a bitootessaa keessa naannoo qarqara galaana lixaatti walitti bu'iinsa humnoota nageenyaa haaraa fi amantoota Assad gidduutti gaggeeffameen namootni nagahaa hedduun akka ajjeefamanis gareewwan alaawiyoota kanneen jedhan keessaahuu kan maatii warra Assad akka ajjeefamanis dubbatameeti kan inni jiru. Akkasumas gareewwan hidhattoota Islaamummaa humnoota nageenyaa fi qabsaa'ota amantii xiqqaa Druuz irraa dhufan gidduu isaaniitti walitti bu'iinsi kan uumamee fi lubbuun namoota hedduun kan galaafatame ta'uu gabaafamee ture. Beeksisni Ameerikaa Alshaaraadhaaf jajjabina guddaa yoo ta'u, Ameerikaan kanaan dura hanga dhimmoota akka mirga namaa xiqqaa biyyattii keessatti tarkaanfatan irratti qoqqobbii Sooriyaa irratti kaahame akka hin kaafne dubbattes yeroo ammaa kana garuu imaammata kana jijjiiruu dubbatanii jiran. Doonaald Tiraampis akka jedhanitti labsiin isaanii kun gaafii mootii Saawud Arabiyaa Mohammed bin Salmanii fi pirezidaantii Tarkii Rasiib Xayyib Erdogaan dhiheessan hordofee akka fudhatanis dubbatan. Tiraamp itti dabaluudhaan waanan mootii gonfoo kanaaf godhu garmaleen isa jaaladha jechuun sababa mootii Saawud Arabiyaatiif Sooriyaa irraa qoqqobbii akka kaasanis dubbataniiti kan isaan jiran. Jarri lamaan kibxata darbe Tiraamp daawwannaa isaanii baha giddu galeessaa isa jalqabaatiin waliigaltee meeshaa waraanaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 142 akka labsanis beeksisanii turan. Sooriyaa keessatti ambaasaaddarri Ameerikaa duraanii Roobert Ford kan bara pirezidaantii duraanii Baraak Obaamaa tajaajilaa turan tarkaanfii bulchiinsi Tiraamp qoqqobbii kaasuuf fudhatan harka rukutuu malu jechuun sodaatamaati kan isaan jiran. Kanaaf qoqqobbii kaa'uu isaa kaapitaala idil-addunyaa biyyoota galoo galaanaa biyyoota Arabaa biroo fi dhaabbilee garaagaraa waliin gara Sooriyaa akka seenuu dandeessisuuf murteessaadha jechuunis dubbatamaara. Daawwannaa biyyoota galoo galaanaa Arabaa keessatti Tiraamp Kaatarii fi Yuunaayitid Arab Emirates ni daawwata jedhamee eegamaatiin jira. Haasaa inni kaleessa Saawuditti taasiseen keessaa waa'ee uummata Gaazaa irrattis abdiin akka jiru dubbatamaati kan inni jiru. Barreessitoonni fi xiinxaltoonni garaagaraa ammoo Doonaald Tiraamp mootii Saawud Arabiyaa waan jaalatuuf jecha isaa jalaa ka'uu hin danda'u, wanta inni jedhe hundayyuu ni guuta jechuun dubbatamaati kan inni jiru. Keessumaayyuu qoqqobbiin amma Sooriyaa irraa kaafame kunis gaafii mootummaa Saawud Arabiyaa kan yeroo ammaa biyya bulchaa jiru Mohammed bin Salmaaniiti jechuunis kaafamaati kan inni jiru. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Qaroo Miidiyaa oduu fi odeeffannoowwan keenya kan guyyaa har'aatiif isiniif qabanne kanumaa waan waliin turtaniif galatooma.